ar'aantana sagantaa baniinsa kilinika dirree achirratti argamna. Namni roguma hundaanuu uf danda'uun waan ilma namarraa barbaachisu. Ammoo keessaa uummataa walii qabatanii namni zamanni amma namni dhuunfatti fiigee milkaa'u xiqqaataa dhufe. Yeroo namni walitti mataa qabatee waa hojjetu kunis ka beekumsa qabu beekumsa isaa fidee ka maallaqa qabullee maallaqa fidee nama hedduu jira ka beekumsa qabu ka maallaqaaf rakkataa jiru nama hedduu jira ka maallaqa qabu kammoo hanqina barnootaa qabu namni kun hundi walitti dhufee waa hundeessuu ni danda'a waliin hojjetuu ni danda'a waliin guddatuu ni danda'a jechuudhaaf kilinikni amma har'a baname kuni ragaa tokko asitti namni naannoo kana jiruu fi bakka biroo jirulleen tajaajila yaalaa dirree kilinika irraa fudhachuu danda'a. Yoo rabbi fedhe wanni kun hospitaalatti guddatee sadarkaa hospitaalaa gahee magaalaa takka qofaame damee magaalaa adda addaa magaalota biyya tana keessaa magaalaa gurguddoo ja'an fi hawaasa bakka baay'inaan jiru dameen isaa babal'attee bakka san geessu namni immoo mooraa tana fayyadhabaan mooraa kilinika dirree seene fayyaadhaan akka galu rabbii keenyarraa kadhanna mana barakaa guyyaa barakaa jalqaba barakaa xumura barakaa rabbi haa taasisu jenna jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.